الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر وابتعث محمدا إلى أهل الكافة الأهل البدو والحضر فأحل وحرم وأباح وحضر. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين ما تعاقب الليل والنهار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الانفطار، سورة الانفطارات، سورة ومكة بوفمت الرأي. أقوم سورة مكة هدو والنسين دبتو واي قيا قيامة المنا ما يقدو ينبود النخاف ما وإيتن أكمل يجبيسي يرخي المنا ما غني بقتنا تكو شيطاني هدو يدو قوم سيتي هدو اتتبات دوبا مال جنان المنا ما غن أوما من إساتيتو إرنا ما إبامو إيغا أوما من بودتي خافة مولاتيتو نما إبوان جاب بقتنا هدو شيطاني نقوم سيدوبا إيه uumuu ilma namaa kanaa osoo kan nama dhibu taate nama dhiba aqlii nama aqlii nagee qabdu namni yoo gallallaalu taate. Eega uumamaniin boodatti nama san deebisanii uumuun deebisuun nama dhibdu irra laaftu. Waa'ee tanarraa akka malee jabeessitee dubbatte suuraan makkaatun hedduu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. إذا السماء انفطرت، إذا السماء ويتسمين انفطرت أدام ببقيته تكاو دوته أمري ربيتي ملايكان بؤس ملايكات الجيش. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا، سورة الفرقان آية 25 فارت. ويتسمين تم ببقيته أقصيتي ملايكان تم كيسابو بوته جيتو. وإذا الكواكب وإذا الويت الكواكب أرجيوان انتثرت ببوته تساقطت أقنتي أقنا قبوبوته جيتو لا أرجينتون بقى جرتو تنرايتو. وإذا البحار ويتبحرون فجرت ولقى لك فمن قرين قرين الله قمي بحر ربي سبحانه وتعالى دنديتي نساتون جبت ردو بدنديتي أيا إبات بحر لما خول قبا دي مخان جلديم قبا خن دنقاو خجلات مئاو قعبان فئ الدام باسون دنديني ورى ربي بيكم لساني فكني مالي akkanumatti girdoo jidduu godhee wal keessa galakkisee oofuutu jira. Guyyaan qiyaamaan hoggaa geesse walii galakkisee walii laaqa dandeettii isaatiin jechuudha. Akkuma addunyaa irratti addaan dhoorkuu ture kanatti. وإذا القبور ويتقبريون بعثرت garagalfamte بعثرت garagalfamte jechuun laala akkanatti waan if keessaa qabdu akkana ol garagalchitee darbite jechuudha. Facaafti. Maal facaafti laata? Ilma namaa ka isii keessa jiru kana ofirraa darbite. Ka isii keessa taa'u kana macadina adda addaa ka isii keessa jiru kana if keessaa ol garagalchitee wayita darbite. هذا هو الجواب. هقا اللي خنتي علمت نفس ما قدمت وأخرت. علمت بيتي نفس اللبون المنامات شفتنو بيتي قياسا وان اسي مدتي وان اسي مدتي وتاوس تك تك بيت ما قدمت وان درفت دلقاس الصالحة في وأخرت وان بود آن ستيس وان درد ليدي في وان بود دليدي إيه خيري في شري لا يقول خيري في شري لا تدور دليدي في تبود دليدي هم داو تك تك بيتي إيه تك تك بيت Hoggaa haalli ammaa si olitti dubbatame kuni argame jechuudha. Eeganaa Rabbiin egaa waa'ee haala qiyaamaa kana akkana dubbateen booda ammallee ilma namaa kana itti deebiseeti akka inni gorfamee aaqila tahee waan Rabbiin isaan jiru kana akka dhaga'uuf jecha Rabbiin yaadachiise ilma namaa kana duuba. Yaa ayyuhal insaanu yaa nama yaa nama yaa nama hoggaa jiru kana yaa ilmaan Aadam jechuma isin. Yaa ilmaan Aadam jinniinoo asuma jala seenti. Maa garraka maaltumaas si dagee mee maalumaaf dagamtee birabbika rabbii kee alkariim arja rabbii kee arjaa kanaan maalumaaf dagamtee rabbii arjaa kanaan maalumaas si dage arjummaa rabbiitiin maaltumaas si dage kanuma qaalii isaa hin goone kanaatiin kun hoggaa fayyaa bareedduu tana sii kennee riskii bareedduu tana sii kennee mana bareedaa fi makiinaa bareedduu tana sii kennee qananii adda addaa tana sira qananii kana kanuma dhugaan si jaalatee akkana sira bal'isi bal'isee si fakkaatti maalumaatumaatu si dagee arjummaa rabbii tana jara keenya Rabbiin bakka tanatti subhaanahu wa ta'aalaa arjummaa isaa ta daangaa tarkaanfattee hime duuba. Arjummaa rabbii hedduu daangaa tarkaanfattuudha uumaa isaa tanarratti. Hedduu godhaafi jechuudha bara. Nama isa dhiisee muka gabbaru, dhakaa gabbaru, malaayikaa gabbaru, nama du'ee qabrii keessa amata kuma meeqaantam jiru gabbaru kana jiruu duniyaa tanarratti itti bal'isa duuba. Fayyaa kennu, mana bareedaa, riskii bareeddu, jiruu gaarii tana isa jiraachisa. Mee maalumaa si dagee arjummaa rabbiitii fi obsa rabbii kanaan jiru. Alladhii rabbiin keessan jeelaal ka ati dagamteenii qaalii isaa diddee karaa ifiin fedhe akkana buxaaltu kuni khalaqaka bar kasi uumeehi khalaqaka kasi uumee bar hoggaa si uumee akkam si godhe fasawwaaka wal qixxeessee si uumee harka lamee wal qixxeessee miila lamee wal qixxeessee mataas bareedaa xiqqaa tokko sirra kaayee kalara bareedaa si fakkaatu sii dibee kasirraan baane mee ilaalaa jara keenya kalara rabbii nama dibu kana namarraa ni baasa abadan hin bahu. Kalarri rabbiin si dibu kun qalama gurraacha ta'us qalama diimaa ta'us qalama adii ta'us abadan amata 60 70 wanni namarraa hin jijjiiramne qalama rabbiin nama dibu kana qalamni biroo cuftinuu namarraa baha. Qalama bareedaa si dibu gurraachiinis bareedaa diimaanis bareedaa adiinis bareedaa cuftinuu wanni rabbiin si dibu. Si galtee fasawwaaka wal qixxeessee si uume facadalaka diriiraa godhee si uume si diriirsee harka lamaa fi miila lama miilaan gartee akka beeyladaa kanatti akka deemtu sin goone mee laala diriiraa godhee akkana si uume zik si godhee laala irra bareedaa waan uumaa kana keessaa rabbiin tolchee godhe duuba facadalakaan diriiraa si godhee akkana si diriirsee zik si godhee akkasin laal lat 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 jechaa jirti akkasitti dachii tana akkanatti ana malee namuu hin jiru ana malee namuu hin jiru jechaa juk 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 akkana jechaa deemta duuba. Mee maalumaa si daga rabbii akkana si uume kanaanii ija duuba. Haya. في أي سورة سورة فئة خيسة جلال لما كنوا في أي سورة سورة ما شاء فئة خيستي ركبك والاستخاي سورة فئة خيستي والاستخاي سورة فئة تسيمال تجيك جرخين ربي إنما غنا مالف كلارة ديما تقو دي تقو كلارة أدي دي بي tokko kalara diimaa dibee Tokko kalara chokkolaataa jedhin ka jiddu galaa kana maaliif dibe? Ka diimaa dibe san jaalateeti diimaa qalama diimaa dibeefi. Ka gurraacha kana hoo jibbeeti gurraacha godhee dibeefi. La. No. Abadan. Bakki tun ija keessaatii waan gallaalamuu qabduutu jira duuba. Namni gariin yaa akhi ni'imaa rabbiin namaa kanne takka beekuun gaariidha duuba. Gurraachomminni rabbiin nama dibu kuni dandeettii isaarra nama qajeelcha. Quraana keessa dubbata. Uumama keessan keessatti wal dhabinsa footoo suuraa keessatti arrabni keessan wal dhabuu haasofni keessan afaan adda addaa kana isinii godhuu kana keessatti waan dandeettii rabbiitiif tokkichummaa rabbii irratti nama qajeelchuu jira. Waan dandeettii rabbiitiif tokkichummaa rabbii irratti nama qajeelchuu jira. Malee rabbiin nama tokko jaalatee qalama diimaa dibee tokko immoo jibbee qalama gurraacha wanni dibee tokko illee hin jirtu. Baarakallahu fiikum. Hin jirtu. Tan akka gaariitti gallaalanii gadi xiinxalluun barbaachisaadha. Kallaa lakkisaa ta'a isinii bira wayyaadha. Maal eega duunee rabbiin akkana akka isin uume kana eega duuneen boodatti hin kaafamnu jettanii hin inkaarinaadha, hin didinaa, duran dhaabbatinaa lakkisaa ta'aadha. Naamusa godhadhaa ta'a. Bal ammoo isin dhugumatti tukadhibuuna bar akkaan kijibsiiftanii biddiini guyyaa qiyaamaadha. Biddiini guyyaa galataa barni kijibsiiftanii jee isiniin kun. Maaliif kijibsiiftanii yiduuba? Mee maaliif kijibsiiftan? Wa inna alaykum haala isinirra jiruun laxaafidiina warri isin tiisu warri dalagaa teeysan tiisu waan isin dalaydan hunda isin jala deemu haala isinirra jiru takka takkatti bakka isin ooltanii fi bakka isin bultan cufa qabeekan. Kiraaman kabajamoo kataan rabbii tokkicha bira kabajamoo kataan jechuun malaayikoonni rabbii san kaatibiin ammallee barreessoo kataa waan isin dalaydan hundaa'u takka takka barreessan. Laal waanuma feeti waan ati dubbannaan duruun katabbiin irra buute. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna ni beekanii maa tafcaluuna waan isin dalaydan hunda ni beekan. Yaclamuuna ni beekan ammaas maal afaan keeysan hunda ni beekanii jechuudhaas ni ta'a duuba. Afaan isin dubbattanii illaan afaan miliyoona tokko fa'aa deemuun oolu bara afaan addunyaa kana gubbaarra dubbatan. Heddumminni isaa afaan namaa kana hunda ni beekan. Eenyu barsiise jennaan min barsiisillaa jedhaniin rabbii barsiise. Dhuunfaa namaatu waan afaan inni dubbatuun kana takka takka beekan. Waan isaan namni dalaguus ni beekan. Walaakin waan qalbii namaa keessa jiru hin beekan. Waanuma zaahira kanaan ati dubbattee fi waan ati hojiidhaan dalayde qofa beekan malee. إن الأبرار لفي نعيم. إن الأبرار وري ربي صداته وري قالي ربي يقول ديرتاتو دبرتي تاتوس لفي نعيم. والله قناني خيسته ده جرو بريدو خيسته ايست الدنيا دا في آخرتيس بكلتو متقين نمني ربي صداته قالي ربي يقول الدنيا رتيس جرو بري يدو خيسه ما جرى jiruu laaftu akhiratoo jannata ajaa'ibaa kanaan namni bashannanee ittiin qanani'u isa. Wa inna alfujjaara namni qaalii rabbii dide namni rabbi sodaachuu dide lafii jahiim ibidda jahannam keessa tahaadha addunyaadhaa fi akhirattis. Ibidda keessa namni addunyaa akhiraa qofaa miti addunyaa irrattis akkuma nama ibidda keessa jiruuti. Aboo rabbii ji'i gubadhe waa rakkadhe sa hogguma takka umrii xiyyatan yoomuu naa dabara hogguma takka jaalan dalaga dalaga mudhiin na kutamtee muda Eega ganama deemee dalagaa dhagee ilaanga galgalaa mudhuma tana rahaan qabu. Rahaa qaamaan qabu. Rahaa qalbiidhaatis hin qabu namni qaalii rabbiin goone yaa ummata keenya subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi al-aziim. Isumaan rakkoo keessa jira. Inni if hin beeku malee. If hin beeku. Dalagaa dhagee hafuuran qabu osuma akkana dalagu. Oduma qaalii rabbiin goone rabbi dilaa'uu qalbiin isaa tun odoo gammachuu guyyaa tokko nagarre addunyaa tana gubbaarraa deema duuba yaa ummata keenya. Yaslawna ni seenanii haa ibidda jahannam san ni seenan haa jechuun yawma guyyaa addiini guyyaa galata takkaa guyyaa qiyaamaa jiru yawma diini guyyaa qiyaamaa takkaa guyyaa galata guyyaa namni waan addunyaarra waan dalage guyyaa akhiraadhaatti galata galfamu jechuudha. Wamaa hum isaan waan taane warri ibidda seenu san hin taane anaa ibidda sanirraa bighaa'ibiina fagoon taane ibiddi sanirraa fagoodhaa miti biruma jira jechuudha. Fagoon tun addunyaadhaas ni taati akhiraatiin ni taati. Namni qaalii rabbiititu kuni ibiddarraa fagoodhaa miti. Maaliif fagoo miti? Illaan duunaan ibidda seenee inni qawaan ibidda seeneetu uummata keenya. Baarakallahu fiikum. من مات فقد قامت عليه القيامة يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. نمني دونان قيامان الرتاتيا. دونان يوم دوتو أما ساعتك بودا دوت دقيقة صدوم بودا دوت دقيقة شن بودا دوت دقيقة توكو بودا سن دوت هم بيتو يرو دوت دي ودا يجورا قيامان دوسي أقان دي ودا وما أدراك مالتو سبيسي يا نبي محمد عليه الصلاة والسلام يوخانو يا أمتا غرتي أما أسكيسة تايدا جيفتو أفان أرمو خنان يا أمتا إلمان أرمو دا مي مالتو سبيسي سي ما يوم الدين guyyaan galata namni itti galfamu san guyyaa akka makkate rakkoon isaatii fi balloon isaa ta'u mi maaltu maa isin beeksise ni beeytanii summa maa adraaka maa yawmuddiin laal akkaan jedhe isa duuba dubbii tana dubbii jabdu ummata keenya rabbii yeroo lamatti deebi'uun dubbii laaftuun seenaa summa eegasii ammallee ittiin deebi'ame maa adraaka maaltu isin beeksise maa yawmu guyyaa addiini galataa takkaa guyyaan qiyaamaa kun guyyaa akkam akka ta'e mee maaltumaa isin himee isin beeksise ni beeytanii hin beeynu hin beeytanii na'am isiniif himaa dhageeffadhaa jechuudha abboota jira duuba dhageeffadhaa dubanaa isin hima taphee ni taphatta jalaan ni taphattaa dhageeffadha yawma guyyaan galataa sani yawma guyyaa guddaa jechuudha yawma jechuun kun yawmun aziim jedhanii ulamaa hin hoggaa fassaran guyyaa guddaa guyyaa rakkoon isaa guddoo cinqiin isaa guddoo cinqiin isaa guddoo ta'uurraa hi laa tamliku guyyaa waa takka hin goone laa tamliku jechuun guyyaa waa takka harkaan qabne waan takka nafsu lubbuun takka linafsi lubbuu takkaaf shay'an waa takka illee hin goone guyyaa lubbuun takka lubbuu takkaaf waa takka illee hin goone eenyuuf guyyaa haati ilmoo isiitiif humaan goone ilmoon haadhaa fi abbaaf humaan goone obboleessi obboleessaaf humaan goone obboleettiin obboleettiif humaan goone gosti gosaaf humaan goone sabni sabaaf humaan goone guyyaa waa takka lubbuun takka lubbuu takkaaf humaan goonuu hin dandeenye itti dirmachuu hin dandeenye addunyaa irratti yaa gosa toona dirmadhaa jettu si dirmatan yaa saba koona dirmadhaa jettu si dirmatan yaa obboleeyyan koona dirmadhaa jettu si dirmatan yaa haadha abbaa koona dirmadhaa jettu si dirmatan waan danda'aniin yoo ifii dadhabanoo gosaa fi nama ifii dirma iyyatan duuba addunyaa irratti akkas walaakin guyyaan san faallaa guyyaa addunyaa kanaati yawma guyyaa laa tamliku waa takkan goone nafsu lubbuun takka linafsi lubbuu takkaaf shay'an waa takkalleedha guyyaan goone wal amru amriin guyyaa san keessatti yawma idhin guyyaa san lillaahi rabbuma tokkicha qofaatiitu harkaa qabaa rabbuma qofa harkaa qaba namni tokko harkaan qabu Namni tokkollee nu harkaan qabu jedha. آية. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت. إذا السماء ويتسمين تن سمين جبدون تن انفطرت أدان رودوت تكاو أدان ببقيت. وإذا الكواكب جزي أرجيوان انتثرت ببوت حركات جيريوان حركات حركات خنا بريدو حركات يكون بقى جرتورا فجأة جيك. وإذا البحار ويتبحر فجرت ولقال لك فمي وللاقم غريسا غما غريدا يك bishaan baharri mi'aawaa fi dhangaggaawwan. وإذا القبور ويتقبريون ilmi namaa keessa ciciisu tuni bu'sirat garagalfamte. Wanni isii keessa jiru jechuudha bara. Wanni isii keessa jiru kun ol garagale. Haalli akkanaa kun hoggaate alimat beeyte beekumsa yaqiinaa beeyte. نفس اللبون المنامات شفتنو كافرات فدو إسلاما في مؤمنة ساتو ما قدمت وان درفت وان درا دليد وأخرت وان بودا دليدس وان درا دليد وان بودا دليد إلا المنما خناتو درا دلقا بودا دلقا دريومي خليد بوديومي دريومي أر بوديومي خليد ويان بودا خلي قدب ريجو قانو الريجو وان قلي دريديتي وان أرى دريديتي جيكتو رجال خيجو دباب دو. يا أيها الإنسان يا نما يا نما نما يا إلما نما يو يتس يا أيها الإنسان ني كان قلتي نما جيكو يا نما جيكو نما جيكو نغا لغارة روما من الله يا إلما نما جيكو يا إلما ينيو يا إلما آدم جيكو يا إلما هوا في آدم جدورة أرقمي. آية ما غرك مالتو ما سيداقي مي مالو ما فدقمت بربك ربي خي الكريم أرجاخنا مالو ما فدقمت. إيه إيه مالو ما فدقمت يا ربي خي أرجاخنا الذي بر كي أرجان سنوجي خلقك خسي أومي دابا مرة خسي أومي جرخين يا ربي الممانما قدسي أمون نعمتك بك نعمة قدو فسواك والكتيسيسي أومي فعدلك دريرا قدسي أومي يجي دوبا دريرا مين ما قول له دي مولانا يا أمة خينيا الله كان يتفكر لما قري تقطق خربي مكوري دويدا خنا كان جلتي وكان دي مني أجي دوبا نما رفكيس يبتون مرفكيس. في أي صورة صورة فدخيست في أي صورة صورة ما شاء فدخيست ركبك ولسك أبي سيومي خان ديما قدي خان قراجة قدي خان أدي قدي إيرو إلمنا ما هو مالف ديمنا خنا مالف فدا ديمنا خنا ربي فدا مو إلمنا ما فدا سا إلمنا ما فدا مالف فدا نملك ديمنا نما ديما نمني ما فدا ni bereda no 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 beredo minni ilma namaa diimina keessa hin jiru ummata keenya abadan beredo minni ilma namaa rabbiin akkanuma funyaan si godhee ija si godhee hidhiidhaa fi ilkee si godhee akkanuma si uumuu kanaaf beredo mina malee kalarri gurraachinis ni bereeda diimaanis ni bereeda adiinis ni bereeda uftinuu bereedaadha kalarri rabbiin si godhe. Namni gurraachi kun waan kalara diimaa kana fedhuuf naan galle dubbiin tun yoon kanaa bare malee naan galle maaliif diimina kana fedhaa? Kallaa taa'ii dubbii tanarraa yaaboo Siif irra wayyaa taa'i lakki. Maalirraa? Eega du'e hin kaafamu jettee kijibsiisuu kanarraa taa'i. Bal dhugaa bar isiniin kuni tukadhibuuna akkaan kijibsiisoodha. Biddiini guyyaa galata ilmi namaatti galfamu takkaa'u guyyaa qiyaamaadhaa kana. Ni kijibsiiftanii bar isiniin kun. Isiniin beeka waan isin taatani. Sa isin uumuutu na dhibamoo? Isin kan eegaan uumeen boodatti isin kaasuun na dhibaa. Dubbiin isiniifuun galleeti mee dubbii tana gallallaalaa jaaba rabbi. Isiniifuun gallee. Wa inna alaykum ala isinirra jiruun laxaafidiina warri dalagaa teessan tiisu. Takka takkatti waan isin dalaydan hundi. Warri dalagaa teessan tiisu san kiraaman kabajamoo kataan rabbii biratti ummata kabajaa qabu. Warra gartee waan isin katab waan isin dubbattan malee waan takka isinirra hin keenye kan hiyyaan qabne. Waanuma isin dubbattan qofa kataba. Kaatibiina barreessoo kataan jechuudha. Waan isin dalaydan san. Jecha keessanii fi hojii teessanii. Ya'lamuuna ni beekanii. Maa tafa'aluuna waan isin dalaydan cufaa'u ni beekan. Afaan keessanii ni beekan jechuudha jara keenya takka takkatti. Waan isinirraa argamus ni beekan. Ammoo waan qalbii namaa keessa jiru hin beekanii. Woomaa ati zaahira kanaan dubbatte qofa beekan. Innal abraara warri dhugaan rabbi sodaatu jechaa fi hojiidhaanis yeroo namni arguuf yeroo namni hin garrees hi lafii naciim wallaahi qananii ajaa'ibaa keessa jiranii. Qananii ajaa'ibaa keessa. Addunyaadhaa fi aakhirattuu. Wa innal fujjaara warri qaalii rabbii dide warri dilii adda addaa dalage lafii jahiim ibidda jahannam keessatti ta'uudha gaafa du'anii fi addunyaa irrattis. Azaabni addunyaadhaa iimaanuma dhabuu kana yeruma takka illee rahaa qalbiidhaa dhabu. Rahaan qabu namni rabbitti namani. Maallaqa biliyoonaa miti, miliyaaraa miti, tiriliyoona qajaansanillee haa qabaatu. Tiriliyoona. Mana viillaa kaaramitti hektaara 10,000 irrallee haa galu. Mana gartee akka Maayikil Jaaksan sana. Maayikil Jaaksan mana isaa sana ni ajaa'iban. Guddina inni guddidha. Guddina inni guddituu fi bakka bishaan qaamatti daakan muka adda addaa inni qabu kana ni ajaa'iba guddina isaa. Mana akkasii illee haa ta'u inni guddinaa fi bareedoomina isaa abadan rahaan qabu gizuma takka illee dhabu. Hin qabu rahaa. Rahaan qabu. Yaslawnahaa ibid yaslawna ni seenan haa ibidda san jechuudha jahiim jechuudha haan jahiim sanit deebi'a yawmaddiin guyyaa galataa guyyaa qiyaamaa. Wamaa hum isaan waan taane anhaa ibidda sanirraa biqaa'ibiina fagoon taane isaanis ibiddarraa fagoo miti ibiddinis irraa fagoo miti biruma jiran jechuudha. Wamaa adraaka maaltu si beeksise yaa Nabi Muhammad maa yawmuddiini guyyaan qiyaamaa san guyyaa akkam akka ta'e maaltu maa si beeksise maaltu si hime ni beeyta moo hin beeytu hin beeytu siifi ni maal dhageeffadhu jechuudha. Summa ammallee ittuu deebine maa adraaka maaltu si beeksise maa yawmuddiini guyyaan qiyaamaa kun guyyaa akkam akka ta'e maaltu maa si beeksise hin beeytuu dhageeffadhu siif himna. Yawma guyyaa laa tamliku waa takkan goonee waa takka harkaan qabne nafsu lubbuun takka linafsi lubbuu takkaaf shay'a waa takkallee guyyaa waa harkaan qabne ka waa takka godhuu hin dandeenye. Wal amru amriin cuftinuu yawma idin guyyaa qiyaamaa sun lillaahi rabbuma qofaafi. Rabbuma tokkicha qofaafi amriin cuftinuu harkuma isaa jirti jechuudha. إن شاء الله تمرت عن وأن قريحا الدرجة ربنا وعزله قراشي سوق فهم بيها جرخي. بارك الله فيكم.